Haadha manaa Rabbi isinii haa qajeelchu. Saalee Rabbi isinii haa godhu. Dhiiraas Rabbi isinii haa qajeelchu. Warri biyya jirtan biyya jirtan hundattuu abbaa manaa saalee Rabbi isinii haa godhu. Ilmaan keessanis saalee Rabbi isinii haa godhu. Riskii khayrii qabdus Rabbi isinii haa kannu. Umrii barakaa qabdus Rabbi isinii haa kannu. Umrii barakaa qabdullee Rabbi isinii haa kannu. Waan fagaate isiniif haa dhiyeessu Rabbiin. Waan fagaate mara Rabbi isinii haa dhiyeessu. Ta jabaatte mara Rabbi isiniif haa laaffisu. Ta fagaatte mara Rabbi isiniif haa dhiyeessu. Ta jabaatte mara Rabbi isiniif haa laaffisu. Haadha abbaan irraa du'es haadha abbaa isaaniitti jannata Rabbi haa kannuufi jannata keessa wajji isin haa qananeessu. Jannata irraa firdoos keessatti ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbi isin haa godhu. Mee salawaata irra buufadhaa kutaka. Nagaa rahmata irra buufadhaa sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam ja'a kutaka Rabbi isin haa milkeessu, ollaa isaa Rabbi isin haa qubsiisu. Akkasii Rabbi isin haa milkeessu, warra hidhaa jirullee Rabbi hidhaa nu haa baasu. Akka gartee Jawaar Mahaammadiin hangafee warra hidhaa jiru hundaa'u Rabbi hidhaa nu haa baasu. Yaa Rabbi, warra hidhaa jiru hunda hidhaa nu haa baasi. Warra hidhame, warra zaalima hunda, yaa Rabbi, hidhaa nu, warra gartee zaalimni hidhe hunda, yaa Rabbi, hidhaa nu baasi. Yaa Rabbi, zaalimallee nurraa kaasi. Yaa Rabbi, warra gartee nama gabroonfatu, ka dhiiga namaa gannaqu, warra gartee kanas nurraa kaasi. Biyya teenyallee nagaya nuu godhi. Yaa Rabbi, biyya teenyallee biyya nagayaa nuu godhi. Yaa Rabbi, biyya teenyallee biyya nagayaa nuu godhi. Yaa Rabbi, fayyaa qaamaallee nuu kanni. Ka dhukkubsatellee nuu fayyisi. Yaa Rabbi, ka dhukkubsatellee nuu fayyisi. Nutillee fayyaa qaamaa nuu kanni. Yaa Rabbi, fayyaa qaamaa nuu kanni. Umrii barakaa qabdu nuu kanni. Rizqii barakaa qabdu, yaa Rabbi, nuu kanni. Yaa Rabbi, dilii teenya ta dabarsine hunda nuu araarame. Yaa Rabbi, dilii teenya ta dabarsine hunda nuu araarame. Yaa Rabbi, satirii nurra kaayi. Yaa Rabbi, nu sattari. Yaa Rabbi, addunyattiis nu sattari. Akhirattiis nu sattari. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nu sattari. Addunyattiis akhirattiis dilii teenyallee dhiifama nuu godhi. Nuuf irra dabri. Yaa Rabbi, akhirattillee warra gartee gaaddisa kee san jala taa'u, yaa Rabbi, nu godhi. Warra gartee guyyaa gaaddisni hin jirre arshii Rahmaan jalatti gaaddiseessituuf san, yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Rabbi, jannatallee gaafiin maletti, qixaaxaan maletti warra jannata seenu nu godhi. Yaa Rabbi, gaafiin maletti jannata, warra gartee hisaabaan maletti, gaafiin maletti warra jannata seenu, yaa Rabbi, nu godhi. Jannatarraa ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu qubsiisi. Aboo, bakka jirtanii Rabbi isin haa milkeessu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, guyyaa kana keessatti warra khayrii dalagaa jiru hundaa'u, yaa Rabbi, irraa qeebali. Yaa Rabbi, warra khayrii dalagaa jiru irraa qeebali. Ka Quraana qara'u jiru, yaa Rabbi, irraa qeebali. Ka soommana jiru irraa qeebali. Yaa Rabbi, ka salaata sunnaa heddummeeffachaa jiru, ka zikrii godhaa jiru, khayrii dalagaa jiran hunda, yaa Rabbi, irraa qeebali. Yaa Rabbi, dilii teenya hunda, yaa Rabbi, ka dilaawaa hunda dilii isaa araarameef. Nama dilii qabu hunda dilii isaa dhiifama godhiif. Yaa Rabbi, diliin teenya hedduudha. Nuti qeensarraa ilaa rifeensaa diliin teenya nutti hedduudha. Dilii teenya, yaa Rabbi, nu araarame. Yaa Rabbi, dilii teenya nu araarame. Yaa Rabbi, imaanarra nu sabachiisi. Yaa Rabbi, imaanarra nu sabachiisi. Yaa Rabbi, imaanarra nu sabachiisi. Yaa Rabbi, dogongora keenya irra nu dabri. Akka keenya laalini, namni gubbaa nu harkaati, keessaa gubbaa nu gartaa. Yaa Rabbi, nu araarame. Yaa Rabbi, dilii teenya nu araarame. Dilii iyyaatii fi ta gurraa, ta arrabaa, ta harkaa, ta qaama hundaa, yaa Rabbi, dhiifama nu godhi. Yaa Rabbi, dilii dalayne hundarra nu dabri. Yaa Rabbi, dilii teenya khayrii nu jijjiiri. Yaa Rabbi, badii nuti dalayne khayrii nu jijjiiri. Yaa Rabbi, badii teenya khayrii nu jijjiiri. Nuufis araarame. Du'aa teenyallee, yaa Rabbi, nuu qeebali. Yaa Rabbi, warra du'aa isaanii qeebalte irraa nu godhi. Yaa Rabbi, warra bakka deemutti qulfii khayrii nu harka kaaye. Bakka warra khayrii banaa deemu nu godhi. Yaa Rabbi, warra sharrii, qulfii sharriitis nu hamtuu nu harka kaaye, warra cufaa deemu nu godhi. Warra hamtuu cufaa deemu, ka khayrii banaa deemu, Rabbi nu haa godhu. Bakka deemtanitti mana mana Rabbi isin haa milkeessu. Ilmaan qabdan ilmaan diin isinii haa godhu. Ilmaan keessan ilmaan diin isinii haa godhu. Ilmaan gartee eega duutanii du'aa isinii godhu. Kan gartee karaa khayriin isin yaadatu Rabbi isinii haa godhu. Warra ilmaan hin qabnes ilmaan diin Rabbi isinii haa kanu. Yaa Rabbi, tan abbaan manaatti jallattes qaceelchiif. Yaa Rabbi, ta abbaan manaatti jallatte qaceelchiif. Yaa Rabbi, ta haati mana kan haati manaatti jallattes qaceelchiif. Yaa Rabbi, jaarsaa jaartii warra wali jallate walii qaceelchi. Yaa Rabbi, warra wal dide wal taasisi. Yaa Rabbi, obboleeyyan wal dide wal taasisi. Ollaa wal dide wal taasisi. Fira wal dide wal taasisi. Yaa Rabbi, ka wal dide wal taasisi. Ka wal jibbe wal jaalachiisi. Yaa Rabbi, badaa namaa nurraa qabi. Hamtuu nafsiyyaa nurraa qabi. Hamtuu shayxaanaa Rabbi nurraa haa qabu. Eeyyee, warra du'eefis, yaa Rabbi, haadha teenyaas, warra haatirraa duutes Rabbi rahmata haa godhuuf. Kan abbaan irraa du'es Rabbi rahmata haa godhuuf. Warra gartee haadha abbaa keenyaas Rabbiin rahmata haa godhuufi, kaatimaa ka jirus kaatimaa Rabbi haa tolchu. Ka du'eefis Rabbi rahmata haa godhu. Ka du'eefis Rabbi rahmata haa godhu. Ka jirullee nutillee kaatimaa nu haa tolchu. Yaa Rabbi, toohida irratti, laa ilaaha illallah, kalimaa toohidaa tana irratti kaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, toohida irratti kaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, toohida irratti kaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, tokkichummaa keetirratti, laa ilaaha illallah tanarra kaatimaa ta'e nu tolchi. Nama gartee guyyaa du'ullee shahadaa qabatee du'u nu godhi. Nama gartee laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah je'ee du'u Rabbi nu godhi. Aboo, Rabbiin addunyaarraa hoggaa deemu, Rabbiin subhaana wa ta'ala nama gartee namnillee khayriin dubbatu Rabbi nu haa godhu. Nama namnillee khayriin dubbatu, hoggaanni asirraa deemu namnillee du'aayii godhuuf Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, nama gartee Islaama bakka jiru wal taasisi. Tokkummaa, yaa Rabbi, Islaamaa kan, yaa Rabbi, Islaama kana tokko godhi. Aqiidaa Ahlusunnaa wal Jamaa irratti, yaa Rabbi, Qur'aana keetii fi sunnaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sirrii sahiha irratti, yaa Rabbi, Islaama tokko godhi. Yaa Rabbi, Islaama faca'ee aqiidaan isaanii bakka hundatti iddaan baate kana, yaa Rabbi, Islaama kana tokko godhi. Aboo, Rabbi Islaama tokko haa godhu. Biyya jiranitti Islaama Rabbiin tokko haa godhu. Islaamni bakka jirutti iddaan wal qoode qoodame, aboo, Rabbi tokko isaan haa godhu. Aqiidaa Qur'aana Rabbiitii fi sunnaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, aqiidaa sahiha ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam irra ture san irratti, ta sahaboonni irra ture san irratti tokko Rabbi nu haa godhu. Islaama tokko Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, wal nu jaalachiisi. Aboo, jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Jaalala walii Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala walii Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala walii Rabbi nuuf haa kennu. Yaa Rabbi, nama nu jibbullee nu jaalachiisa. Yaa Rabbi, kanum feenellee akka nu jaalatu godhi. Haamtuu nu yaadus, yaa Rabbi, khayrii nu yaachisi. Haamtuu nu yaadus, yaa Rabbi, khayrii nu yaachisi. Yaa Rabbi, haamtuu nu yaadu khayrii nu yaachisi. Akkuma, yaa Rabbi, biyya teenya keessatti nama meeqaa hidhamaa jira. Yaa Rabbi, hidhaa nuu baasi. Warra zulmiin hidhamees hidhaa nuu baasi. Yaa Rabbi, kadhiin isaanii zulmiin gad naqame, dhiiga isaanii nuu baasi. Yaa Rabbi, ni dandeessa, dhiiga isaanii nuu baasi. Yaa Rabbi, lammii teenya tanaas tokko godhi, ni dandeessa. Lammii Oromoo tanaas, aboo, Rabbi tokko haa godhu. Wal Rabbi nu haa jaalachiisu. Aangoo qabuu fi kan qabnees tokko Rabbi godhee wal nu jaalachiisee bilisummaa isaa Rabbi nuuf haa kennu. Bilisummaa isaa Rabbi nu haa kennu. Biyya teenya keessatti illee mootiillee boo kan Islaamaa kan Rabbiin jaalatu Rabbi nu haa fidu. Mootii haqaan bulchu Rabbi nuuf haa fidu. Kan gartee biyya mirgaa iyya bitaatiin nama hunda, lammii biyya keessa jirtu hunda laalee haqaan biyya keessatti bulchu, lammii hundaa'u abalu kan jenne, lammii Itoophiyaa jedhamtu hunda haqaan ka bulchu Rabbi nu haa fidu. Mootii roorroon feene, kan namatti hin roorrifne Rabbi nuuf haa fidu. Yaa Rabbi, mootii namatti hin roorrifne, kan nama hunda wal qixxeessu, yaa Rabbi, nuuf fidi. Yaa Rabbi, kan namatti hin roorrifne, ka tokkummaa jaalatu, kan gartee bilisummaa fedhu, kan manni hidhaadhaa cufamu, gartee zulmiin mujrima malee kan namni gartee zulmiin hidhaan hin jirre, yaa Rabbi, nuu fidi. Mootii nama saamu, kan nama zallamu kanaas, yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yoo khayrii qabaate qaceelchi, yoo khayrii hin qabaanne nurraa kaasi. Bakka isaa ka khayrii qabu, yaa Rabbi, nuu buusi. Yaa Rabbi, ka khayrii qabu bakka isaa nuu buusi. Yaa Rabbi, ka khayrii qabu bakka isaa nuu buusi. Yaa Rabbi, lammii teenya ta Suudii keessatti rakkachaa jirtu, hidhamaa jirtu tanaas mana hidhaa irraa baasi, nagayaan nuu galchi. Yaa Rabbi, ta Yaman keessatti hidhamaa jirtu tanaas hidhaa baasi, yaa Rabbi, nagayaan nuu galchi. Yaa Rabbi, lammii teenya bakka hundatti nama gartee rakkachaa jiru kana hundaahu, yaa Rabbi, rakkoo keessaa nuu baasi. Yaa Rabbi, rakkoo keessaa nuu baasi. Warra mana hidhaa keessa rakkachaa jiru kanaas, yaa Rabbi, nagayaan nuu galchi. Yaa Rabbi, riskii isatummaan kanniif. Yaa Rabbi, fayyaa isatummaan kanniif. Yaa Rabbi, imaanaa isatummaan kanniif. Yaa Rabbi, atummaan tolatti oole. Yaa Rabbi, ka Yaman itti rakkachaa jiru, ka Suudiin rakkachaa jiru, ka Masriin rakkachaa jiru, ka Keeniyaan rakkachaa jiru, ka biyya gartee faranjii ta biyyuma fedhan rakkachaa jiru, rakkoo keessaa Rabbi nu haa baasu. Dhukkubsataa keenyaas, yaa Rabbi, nuu fayyisi. Yaa Rabbi, ka dhukkubni isaa dhukkuba koronaatiin qabame haa ta'u, ka dhukkuba biraa qabu haa ta'u, Rabbi nu haa fayyisu. Dhukkubasataa keenya hunda Rabbi haa fayyisu. Rakkataa keenya rakkoo keessaa Rabbi nu haa baasu. Ka miskiinummaan itti jirtu Rabbi miskiinummaa jalaa isaa haa baasu. Ka waan nyaatu hin qabne Rabbi waan nyaatu riskii barakaa qabdu isaaf haa kennu. Ka waan uffatu hin qabnes Rabbi isaa haa uwwisu. Akkasuma ka mana hin qabnes mana Rabbi itti haa godhu. Kan jaartii hin qabne jaartii itti haa godhu. Tan jaarsa hin qabne Rabbi jaarsa itti haa godhu, warra saaliha jechuudha. Kan ilmaan hin qabne ilmaan saaliha. Namuu waan hin qabne Rabbi isin haa milkeessu. Kan imaana hin qabne imaana barakaa qabu Rabbi isiniif haa kennu. Mana mana Rabbi isin haa milkeessu. Hula hulatti bakka jirtanitti Rabbi isin haa milkeessu. Ollaas Rabbi walaa taasisu. Firaas Rabbi walaa taasisu. Saahibaas Rabbi walaa taasisu. Ka wal dide bakka hunda Rabbi walaa taasisu. Eegaa dilii teenya nuu araaramee yaadaa muraada Rabbi nuu haa guutu. Aboo, namni dilii hin qabne ni jirtanii? Aboo, waan jiru namoonuma qabna, anarraa eegalee. Namoonuma jirraa misa. Aboo, salaanni keenya burre moo burree miti? Burree barnuma salaanna malee. Aboo, Rabbi qeebaluu barmaa way beekna hin beeknu. Aboo, Rabbi nurraa haa qeebalu. Haanaa arkanii takka. Haanaa dhaganii Rabbi nurraa haqu. Wanni tun dalagaa namaa balleessiti. Haa namni na beeku miidiyaa irratti. Haa namni na arkuu jennaan dalagaan ta'e badde. Aboo, dalagaa akkanaa Rabbi nurraa haa qabu. Haa na arkanii Rabbi nurraa haa qabu. Haa naa dhaga'anii Rabbi nurraa haa qabu boo. Aboo, nama waan dalagu fuula liwajhillaahi dalagu Rabbi nu haa godhu. Dalagaa dalagu warra gartee liwajiillaahi qofaaf dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra dalagaa dalagu gartee fuula Rabbii qofaaf dalagu Rabbi nu haa godhu. Dalagaa teenyallee Rabbi nurraa haa qeebalu. Soommanaas Rabbi nurraa haa qeebalu. Salaataas Rabbi nurraa haa qeebalu. Sadaqaas Rabbi nurraa haa qeebalu. Khayrii dalayne hunda Rabbi nurraa haa qeebalu. Badii dalayne hunda dhiifama Rabbi nu haa godhu. Warra gartee badii teenya hunda Rabbiin isa qofaaf beeka. Rabbi nuuf haa araaramu, dhiifamallee Rabbi nuuf haa godhu, irrallee Rabbi nuuf haa dabru. Yaa Rabbi riskiis ta barakaa qabdu nuu kanni. Yaa Rabbi ka biyya isaa yaade Oromiyaa yaadees hisaaba hin qabu riskii itti kanni yaa Rabbi nagayaan garsiisi. Yaa Rabbi riskii barakaa qabdu kannii fi maatii isaatiin wal garsiisi ka biyya yaadees yaa Rabbi riskii barakaa qabdu itti kanniitii biyya isaa tana nagayaan geessi. Biyyallee nageya godhee nuu bilisoomsee biyya toohidaa biyya tokkichummaa Rabbii qabdu tan bakka hundarraa toohinni deemu Rabbi nuu godhee nullee nu gammachiisee maatii teenya hundaa wajji Rabbi nu haa gammachiisu fira keenyaa wajji Rabbi nu haa gammachiisu jallaa keenyallee Rabbi Haadha manaa Rabbi isinii haa qajeelchu. Saaliha Rabbi isinii haa godhu. Dhiiraas Rabbi isinii haa qajeelchu. Warri biyya jirtan biyya jirtan hundattuu abbaa manaa saaliha Rabbi isinii haa godhu. Ilmaan keessanis saaliha Rabbi isinii haa godhu. Riskii kheyrii qabdus Rabbi isinii haa khannu, umrii barakaa qabdus Rabbi isinii haa khannu, umrii barakaa qabdullee Rabbi isinii haa khannu. Waan fagaate isiniif haa dhiyeessu Rabbiin, waan fagaate mara Rabbi isinii haa dhiyeessu. Ta jabaatte mara Rabbi isiniif haa laaffisu. Ta fagaatte mara Rabbi isiniif haa dhiyeessu. Ta jabaatte mara Rabbi isiniif haa laaffisu. Haadha abbaan irraa du'es haadha abbaa isaaniitti jannata Rabbi haa khannuufi, jannata keessa wajji isin haa qananeessu. Jannata irraa firdoos keessatti ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbi isin haa godhu. Mee salawaata irra buufadhaa kutakka. Nagaa rahmata rabbi buufadha sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ja'a kutakka Rabbi isin haa milkeessu, ollaa isaa Rabbi isin haa qubsiisu, akkasii Rabbi isin haa milkeessu. Warra hidhaa jirullee Rabbi hidhaa nu haa baasu, akka gartee Jawaar Mahaammadiin hangafee warra hidhaa jiru hundaa'u Rabbi hidhaa nu haa baasu. Yaa Rabbi, warra hidhaa jiru hunda hidhaa nu haa baasi. Warra hidhame, warra zaalima hunda, yaa Rabbi hidhaa nu, warra gartee zaalimni hidhe hunda, yaa Rabbi hidhaa nu baasi. Yaa Rabbi, zaalimallee nurraa kaasi. Yaa Rabbi, warra gartee nama gabroonfatu, ka dhiiga namaa gad naqu, warra gartee kanas nurraa kaasi. Biyya teenyallee nagaya nuu godhi. Yaa Rabbi, biyya teenyallee biyya nagayaa nuu godhi. Yaa Rabbi, biyya teenyallee biyya nagayaa nuu godhi. Yaa Rabbi, fayyaa qaamaallee nuu kanni. Ka dhukkubsatellee nuu fayyisi. Yaa Rabbi, ka dhukkubsatellee nuu fayyisi. Nutillee fayyaa qaamaa nuu kanni. Yaa Rabbi, fayyaa qaamaa nuu kanni. Umrii barakaa qabdu nuu kanni. Rizqii barakaa qabdu yaa Rabbi nuu kanni. Yaa Rabbi, dilii teenya ta dabarsine hunda nuu araarami. Yaa Rabbi, dilii teenya ta dabarsine hunda nu araaram. Yaa Rabbi, satirii nurra kaayi. Yaa Rabbi, nu sattari. Yaa Rabbi, addunyattiis nu sattari. Akhirattiis nu sattari. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nu sattari. Addunyattiis akhirattiis dilii teenyallee dhiifama nuu godhi. Nuuf irra dabri. Yaa Rabbi, akhiratti illee warra gartee gaaddisa keessan jala taa'u yaa Rabbi nu godhi. Warra gartee guyyaa gaaddisni hin jirre arshii Rahmaan jalatti gaaddiseessituuf san yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, jannatallee gaafiin maletti, qixaaxaan maletti warra jannata seenu nu godhi. Yaa Rabbi, gaafiin maletti jannata, warra gartee hisaabaan maletti, gaafiin maletti warra jannata seenu yaa Rabbi nu godhi. Jannatarraa ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu qubsiisi. Aboo, bakka jirtanii Rabbi isin haa milkeessu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, guyyaa kana keessatti warra khayrii dalagaa jiru hundaa'u yaa Rabbi irraa qeebali. Yaa Rabbi, warra khayrii dalagaa jiru irraa qeebali. Ka Quraana qara'u jiru yaa Rabbi irraa qeebali. Ka soommana jiru irraa qeebali. Yaa Rabbi, ka salaata sunnaa heddummeeffachaa jiru, ka zikrii godhaa jiru, khayrii dalagaa jiran hunda yaa Rabbi irraa qeebali. Yaa Rabbi, dilii teenya hunda, yaa Rabbi, ka dilaawaa hunda dilii isaa araarameef. Nama dilii qabu hunda dilii isaa dhiifama godhiif. Yaa Rabbi, diliin teenya hedduudha. Nuti qeensarraa ilaa rifeensaa diliin teenya nutti hedduudha. Dilii teenya yaa Rabbi nu araarame. Yaa Rabbi, dilii teenya nu araarame. Yaa Rabbi, imaanarra nu sabachiisi. Yaa Rabbi, imaanarra nu sabachiisi. Yaa Rabbi, imaanarra nu sabachiisi. Yaa Rabbi, dogongora keenya irra nu dabri. Akka keenya hin laalini. Namni gubbaa nu harkaati keessaa gubbaa nu gartaa. Yaa Rabbi, nu araarame. Yaa Rabbi, dilii teenya nu araarame. Dilii iyyaatii fi ta gurraa, ta arrabaa, ta harkaa, ta qaama hundaa yaa Rabbi dhiifama nuu godhi. Yaa Rabbi, dilii dalayne hundarra nuu dabri. Yaa Rabbi, dilii teenya khayrii nu jijjiiri. Yaa Rabbi, badii nuti dalayne khayrii nu jijjiiri. Yaa Rabbi, badii teenya khayrii nu jijjiiri. Nuufis araarami. Du'aa'ii teenyallee yaa Rabbi nuu qeebali. Yaa Rabbi, warra du'aa'ii isaanii qeebalte irraa nu godhi. Yaa Rabbi, warra bakka deemutti qulfii khayrii nu harka kaayi. Bakka warra khayrii banaa deemu nu godhi. Yaa Rabbi, warra sharrii qulfii sharriitis nu hamtuu nu harka kaayi, warra cufaa deemu nu godhi. Warra hamtuu cufaa deemu, ka khayrii banaa deemu Rabbi nu haa godhu. Bakka deemtanitti mana mana Rabbi isin haa milkeessu. Ilmaan qabdan ilmaan diin isinii haa godhu. Ilmaan keessan ilmaan diin isinii haa godhu. Ilmaan gartee eega duutanii du'aa isinii godhu. Kan gartee karaa khayriin isin yaadatu Rabbi isinii haa godhu. Warra ilmaan hin qabnes ilmaan diin Rabbi isinii haa kennu. Yaa Rabbi, tan abbaan manaatti jallattes qaceelchiif. Yaa Rabbi, tabbaan manaatti jallatti qaceelchiif. Yaa Rabbi, ta haati mana kan haati manaatti jallattees qaceelchiif. Yaa Rabbi, jaarsaa jaartii warra wali jallate walii qaceelchi. Yaa Rabbi, warra wal dide wal taasisi. Yaa Rabbi, obboleeyyan wal dide wal taasisi. Ollaa wal dide wal taasisi. Fira wal dide wal taasisi. Yaa Rabbi, ka wal dide wal taasisi. Ka wal jibbe wal jaalachiisi. Yaa Rabbi, badaa namaa nurraa qabi. Hamtuu nafsiyyaa nurraa qabi. Hamtuu shayxaanaa Rabbi nurraa haa qabu. Eeyyee, warra du'eefis, yaa Rabbi, haadha teenyaas, warra haatirraa duutes Rabbi rahmata haa godhuuf. Kan abbaan irraa du'es Rabbi rahmata haa godhuuf. Warra gartee haadha abbaa keenyaas Rabbiin rahmata haa godhuufi, kaatimaa ka jirus kaatimaa Rabbi haa tolchu. Ka du'eefis Rabbi rahmata haa godhu. Ka du'eefis Rabbi rahmata haa godhu. Ka jirullee nutillee kaatimaa nu haa tolchu. Yaa Rabbi, toohida irratti, laa ilaaha illallah, kalimaa toohidaa tana irratti kaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, toohida irratti kaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, toohida irratti kaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, tokkichummaa keeti irratti, laa ilaaha illallah tanarra kaatimaa teenya nu tolchi. Nama gartee guyyaa du'ullee shahadaa qabatee du'u nu godhi. Nama gartee laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah je'ee du'u Rabbi nu godhi. Aboo, Rabbiin addunyaa irraa hoggaa deemu, Rabbiin subhaana wa ta'ala nama gartee namnillee khayriin dubbatu Rabbi nu haa godhu. Nama namnillee khayriin dubbatu, hoggaanni asirraa deemu namnillee du'aayii godhuuf Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, nama gartee Islaama bakka jiru wal taasisi. Tokkummaa, yaa Rabbi, Islaamaa kan, yaa Rabbi, Islaama kana tokko godhi. Aqiidaa Ahlusunnaa wal Jamaa irratti, yaa Rabbi, Qur'aana keetii fi sunnaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sirrii sahiha irratti, yaa Rabbi, Islaama tokko godhi. Yaa Rabbi, Islaama faca'ee aqiidaan isaanii bakka hundatti iddaan baate kana, yaa Rabbi, Islaama kana tokko godhi. Aboo, Rabbi Islaama tokko haa godhu. Biyya jiranitti Islaama Rabbiin tokko haa godhu. Islaamni bakka jirutti iddaan wal qoode qoodame, aboo, Rabbi tokko isaan haa godhu. Aqiidaa Qur'aana Rabbiitii fi sunnaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, aqiidaa sahiha ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam irra ture san irratti, ta sahaboonni irra ture san irratti tokko Rabbi nu haa godhu. Islaama tokko Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, wal nu jaalachiisi. Aboo, jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Jaalala walii Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala walii Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala walii Rabbi nuuf haa kennu. Yaa Rabbi, nama nu jibbullee nu jaalachiisi. Yaa Rabbi, kanum feenellee akka nu jaalatu godhi. Haamtuu nu yaadus, yaa Rabbi, khayrii nu yaachisi. Haamtuu nu yaadus, yaa Rabbi, khayrii nu yaachisi. Yaa Rabbi, haamtuu nu yaadu khayrii nu yaachisi. Akkuma, yaa Rabbi, biyya teenya keessatti nama meeqaa hidhamaa jira. Yaa Rabbi, hidhaa nuu baasi. Warra zulmiin hidhamees hidhaa nuu baasi. Yaa Rabbi, kadhiin isaanii zulmiin gad naqame dhiiga isaanii nuu baasi. Yaa Rabbi, ni dandeessa, dhiiga isaanii nuu baasi. Yaa Rabbi, lammii teenya tanaas tokko godhi, ni dandeessa. Lammii Oromoo tanaas, aboo, Rabbi tokko haa godhu. Wal Rabbi nu haa jaalachiisu. Ka aangoo qabuu fi kan qabnees tokko Rabbi godhee wal nu jaalachiisee bilisummaa isaa Rabbi nuuf haa kennu. Bilisummaa isaa Rabbi nu haa kennu. Biyya teenya keessatti illee mootiillee boo kan Islaama kan Rabbiin jaalatu Rabbi nu haa fidu. Mootii haqaan bulchu Rabbi nuuf haa fidu. Kan gartee biyya mirgaa iyya bitaatiin nama hunda, lammii biyya keessa jirtu hunda laalee haqaan biyya keessatti bulchu, lammii hundaa'u abalu kan jenne, lammii Itoophiyaa jedhamtu hunda haqaan ka bulchu Rabbi nu haa fidu. Mootii roorroon feene, kan namatti hin roorrifne Rabbi nuuf haa fidu. Yaa Rabbi, mootii namatti hin roorrifne, kan nama hunda wal qixxeessu, yaa Rabbi, nuuf fidi. Yaa Rabbi, kan namatti hin roorrifne, ka tokkummaa jaalatu, kan gartee bilisummaa fedhu, kan manni hidhaadhaa cufamu, gartee zulmiin mujrima malee kan namni gartee zulmiin hidhaan hin jirre, yaa Rabbi, nuu fidi. Mootii nama saamu, kan nama zallamu kanaas, yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yoo khayrii qabaate qaceelchi, yoo khayrii hin qabaanne nurraa kaasi. Bakka isaa ka khayrii qabu, yaa Rabbi, nuu buusi. Yaa Rabbi, ka khayrii qabu bakka isaa nuu buusi. Yaa Rabbi, ka khayrii qabu bakka isaa nuu buusi. Yaa Rabbi, lammii teenya ta Suudii keessatti rakkachaa jirtu, hidhamaa jirtu tanaas mana hidhaa irraa baasi, nagayaan nuu galchi. Yaa Rabbi, ta Yaman keessatti hidhamaa jirtu tanaas hidhaa baasi, yaa Rabbi, nagayaan nuu galchi. Yaa Rabbi, lammii teenya bakka hundatti nama gartee rakkachaa jiru kana hundaahu, yaa Rabbi, rakkoo keessaa nuu baasi. Yaa Rabbi, rakkoo keessaa nuu baasi. Warra mana hidhaa keessa rakkachaa jiru kanaas, yaa Rabbi, nagayaan nuu galchi. Yaa Rabbi, riskii isatummaan kanniif. Yaa Rabbi, fayyaa isatummaan kanniif. Yaa Rabbi, imaanaa isatummaan kanniif. Yaa Rabbi, atummaan tolatti oole. Yaa Rabbi, ka Yaman itti rakkachaa jiru, ka Suudiin rakkachaa jiru, ka Masriin rakkachaa jiru, ka Keeniyaan rakkachaa jiru, ka biyya gartee faranjii ta biyyuma fedhan rakkachaa jiru, rakkoo keessaa Rabbi nu haa baasu. Dhukkubsataa keenyaas, yaa Rabbi, nuu fayyisi. Yaa Rabbi, ka dhukkubni isaa dhukkuba koronaatiin qabame haa ta'u, ka dhukkuba biraa qabu haa ta'u, Rabbi nu haa fayyisu. Dhukkuba sataa keenya hunda Rabbi haa fayyisu. Rakkataa keenya rakkoo keessaa Rabbi nu haa baasu. Ka miskiinummaan itti jirtu Rabbi miskiinummaa jalaa isa haa baasu. Ka waan nyaatu hin qabne Rabbiin waan nyaatu risqii barakaa qabdu isaaf haa kannu. Ka waan uffatu hin qabnes Rabbi isa haa uwwisu. Akkasuma ka mana hin qabnes mana Rabbi itti haa godhu. Kan jaartii hin qabne jaartii itti haa godhu. Tan jaarsa hin qabne Rabbi jaarsa itti haa godhu. Warra saaliha jechuudha. Kan ilmaan hin qabne ilmaan saaliha. Namuu waan hin qabne Rabbi isin haa milkeessu. Kan iimaana hin qabne iimaana barakaa qabu Rabbi isiniif haa kannu. Mana mana Rabbi isin haa milkeessu. Hula hulatti bakka jirtanitti Rabbi isin haa milkeessu. Ollaas Rabbi wal haa taasisu. Firaas Rabbi wal haa taasisu. Saahibaas Rabbi wal haa taasisu. Ka wal dide bakka hunda Rabbi wal haa taasisu. Eegaa dilii teenya nuu araaramee yaadaa muraada Rabbi nuu haa guutu. Aboo namni dilii hin qabne ni jirtanii? Aboo waan jiru namoonuma qabna anarraa eegali. Namoonuma jirraa misa. Aboo salaanni keenya burre moo burree miti? Burree bannuma salaanna malee. Aboo Rabbi qeebaluu barmaa beeyna hin beeynu. Aboo Rabbi nurraa haa qeebalu. Haanaa arkanii takka. Haanaa dhaganii Rabbi nurraa haqu. Wanni tun dalagaa namaa balleessiti. Haa namni na beeku miidiyaa irratti. Haa namni na arkuu jennaan dalagaan tee badde aboo dalagaa akkanaa Rabbi nurraa haa qabu. Haa na arkanii Rabbi nurraa haa qabu. Haa naa dhagayanii Rabbi nurraa haa qabu boo. Aboo nama waan dalagu fuula liwajhillaahi dalagu Rabbi nu haa godhu. Dalagaa dalagu warra gartee liwajhillaahi qofaaf dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra dalagaa dalagu gartee fuula Rabbii qofaaf dalagu Rabbi nu haa godhu. Dalagaa teenyallee Rabbi nurraa haa qeebalu. Soommanaas Rabbi nurraa haa qeebalu. Salaataas Rabbi nurraa haa qeebalu. Sadaqaas Rabbi nurraa haa qeebalu. Khayrii dalayne hunda Rabbi nurraa haa qeebalu. Badii dalayne hunda dhiifama Rabbi nu haa godhu. Warra gartee badii teenya hunda Rabbiin isa qofaaf beeka. Rabbi nuuf haa araaramu, dhiifamallee Rabbi nuuf haa godhu, irrallee Rabbi nuuf haa dabru. Yaa Rabbi riskiis ta barakaa qabdu nuu kanni. Yaa Rabbi ka biyya isaa yaade Oromiyaa yaadees hisaaba hin qabu riskii itti kanni yaa Rabbi nagayaan garsiisi. Yaa Rabbi riskii barakaa qabdu kannii fi maatii isaatiin wal garsiisi ka biyya yaadees yaa Rabbi riskii barakaa qabdu itti kanniitii biyya isaa tana nagayaan geessi. Biyyallee nageya godhee nuu bilisoomsee biyya toohidaa biyya tokkichummaa Rabbii qabdu tan bakka hundarraa toohinni deemu Rabbi nuu godhee nullee nu gammachiisee maatii teenya hundaa wajji Rabbi nu haa gammachiisu. Fira keenyaa wajji Rabbi nu haa gammachiisu. Jallaa keenyallee Rabbi. Haadha manaa Rabbi isinii haa qajeelchu. Saaliha Rabbi isinii haa godhu. Dhiiraas Rabbi isinii haa qajeelchu. Warri biyya jirtan biyya jirtan hundattuu abbaa manaa saaliha Rabbi isinii haa godhu. Ilmaan keessanis saaliha Rabbi isinii haa godhu. Riskii kheyrii qabdus Rabbi isinii haa khannu, umrii barakaa qabdus Rabbi isinii haa khannu, umrii barakaa qabdullee Rabbi isinii haa khannu. Waan fagaate isiniif haa dhiyeessu Rabbiin, waan fagaate mara Rabbi isinii haa dhiyeessu. Ta jabaatte mara Rabbi isiniif haa laaffisu. Ta fagaatte mara Rabbi isiniif haa dhiyeessu. Ta jabaatte mara Rabbi isiniif haa laaffisu. Haadha abbaan irraa du'es haadha abbaa isaaniitti jannata Rabbi haa khannuufi, jannata keessa wajji isin haa qananeessu. Jannata irraa firdoos keessatti ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbi isin haa godhu. Mee salawaata irra buufadhaa kutakka. Nagaa rahmata rabbi buufadha sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ja'a kuta ka rabbi isin haa milkeessu ollaa isaa rabbi isin haa qubsiisu akkasii rabbi isin haa milkeessu. Warra hidhaa jirullee rabbi hidhaa nu haa baasu. Akka gartee Jawaar Mahaammadiin hangafee warra hidhaa jiru hundaa'u rabbi hidhaa nu haa baasu. Yaa rabbi warra hidhaa jiru hunda hidhaa nu haa baasi. Warra hidhame warra zaalima hunda yaa rabbi hidhaa nu warra gartee zaalimni hidhe hunda yaa rabbi hidhaa nu baasi. Yaa rabbi zaalimallee nurraa kaasi. Yaa Rabbi warra gartee nama gabroonfatu ka dhiiga namaa gad naqu warra gartee kanas nurraa kaasi. Biyya teenyallee nagaya nuu godhi. Yaa Rabbi biyya teenyallee biyya nagayaa nuu godhi. Yaa Rabbi biyya teenyallee biyya nagayaa nuu godhi. Yaa Rabbi fayyaa qaamaallee nuu kanni. Ka dhukkubsatellee nuu fayyisi. Yaa Rabbi ka dhukkubsatellee nuu fayyisi. Nutillee fayyaa qaamaa nuu kanni. Yaa Rabbi fayyaa qaamaa nuu kanni. Umrii barakaa qabdu nuu kanni. Rizqii barakaa qabdu yaa Rabbi nuu kanni. Yaa Rabbi dilii teenya ta dabarsine hunda nuu araarami. Yaa Rabbi dilii teenya ta dabarsine hunda nu araaram. Yaa Rabbi satirii nurra kaayi. Yaa Rabbi nu sattari. Yaa Rabbi addunyattiis nu sattari. Akhirattiis nu sattari. Yaa Rabbi yaa Rabbi nu sattari addunyattiis akhirattiis dilii teenyallee dhiifama nuu godhi. Nuuf irra dabri. Yaa Rabbi akhiratti illee warra gartee gaaddisa kee gaaddisa kee san jala taa'u yaa Rabbi nu godhi. Warra gartee guyyaa gaaddisni hin jirre arshii rahmaan jalatti gaaddiseessituuf san yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi jannatallee gaafiin maletti qixaaxaan maletti warra jannata seenu nu godhi. Yaa Rabbi gaafiin maletti jannata warra gartee hisaabaan maletti gaafiin maletti warra jannata seenu yaa Rabbi nu godhi. Jannatarraa ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu qubsiisi. Aboo bakka jirtanii Rabbi isin haa milkeessu. Yaa Rabbi yaa Rabbi guyyaa kana keessatti warra khayrii dalagaa jiru hundaa'u yaa Rabbi irraa qeebali. Yaa Rabbi, warra khayrii dalagaa jiru irraa qeebale. Ka Quraana qara'u jiru, yaa Rabbi, irraa qeebale. Ka soommana jiru irraa qeebale. Yaa Rabbi, ka salaata sunnaa heddummeeffachaa jiru, ka zikrii godhaa jiru, khayrii dalagaa jiran hunda, yaa Rabbi, irraa qeebale. Yaa Rabbi, dilii teenya hunda, yaa Rabbi, ka dilaawaa hunda dilii isaa araarameef. Nama dilii qabu hunda dilii isaa dhiifama godhiif. Yaa Rabbi, diliin teenya hedduudha. Nuti qeensarraa ilaa rifeensaa diliin teenya nutti hedduudha. Dilii teenya, yaa Rabbi, nu araarame. Yaa Rabbi, dilii teenya nu araarame. Yaa Rabbi, imaanarra nu sabachiisi. Yaa Rabbi, imaanarra nu sabachiisi. Yaa Rabbi, imaanarra nu sabachiisi. Yaa Rabbi, dogongora keenya irra nu dabre. Akka keenya hin laalini. Namni gubbaa nu harkaati, keessaa gubbaa nu gartaa. Yaa Rabbi, nu araarame. Yaa Rabbi, dilii teenya nu araarame. Dilii iyyaatii fi ta gurraa, ta arrabaa, ta harkaa, ta qaama hundaa, yaa Rabbi, dhiifama nu godhi. Yaa Rabbi, dilii dalayne hundarra nu dabre. Yaa Rabbi, dilii teenya khayrii nu jijjiiri. Yaa Rabbi, badii nuti dalayne khayrii nu jijjiiri. Yaa Rabbi, badii teenya khayrii nu jijjiiri. Nuufis araarame. Du'aa teenyallee, yaa Rabbi, nuu qeebale. Yaa Rabbi, warra du'aa isaanii qeebalte irraa nu godhi. Yaa Rabbi, warra bakka deemutti qulfii khayrii nu harka kaaye. Bakka warra khayrii banaa deemu nu godhi. Yaa Rabbi, warra sharrii, qulfii sharriitis nu hamtuu nu harka kaaye, warra cufaa deemu nu godhi. Warra hamtuu cufaa deemu, ka khayrii banaa deemu, Rabbi nu haa godhu. Bakka deemtanitti mana mana Rabbi isinaa milkeessu. Ilmaan qabdan ilmaan diin isinii haa godhu. Ilmaan keessan ilmaan diin isinii haa godhu. Ilmaan gartee eega duutanii du'aa isinii godhu. Kan gartee karaa khayriin isin yaadatu Rabbi isinii haa godhu. Warra ilmaan hin qabnes ilmaan diin Rabbi isinii haa kennu. Yaa Rabbi, tan abbaan manaatti jallattes qaceelchiif. Yaa Rabbi, ta abbaan manaatti jallatte qaceelchiif. Yaa Rabbi, ta haati mana kan haati manaatti jallattees qaceelchiif. Yaa Rabbi, jaarsaa jaartii warra walit jallatte walii qaceelchi. Yaa Rabbi, warra wal dide wal taasisi. Yaa Rabbi, obboleeyya wal dide wal taasisi. Ollaa wal dide wal taasisi. Fira wal dide wal taasisi. Yaa Rabbi, ka wal dide wal taasisi. Ka wal jibbe wal jaalachiisi. Yaa Rabbi, badaa namaa nurraa qabi. Hamtuu nafsiyyaa nurraa qabi. Hamtuu shayxaanaa Rabbi nurraa haa qabu. Eeyyee, warra du'eefis, yaa Rabbi, haadha teenyaas, warra haati irraa duutes Rabbi rahmata haa godhuuf. Kan abbaan irraa du'es Rabbi rahmata haa godhuuf. Warra gartee haadha abbaa keenyaas Rabbiin rahmata haa godhuufi, kaatimaa ka jirus kaatimaa Rabbi haa tolchu. Ka du'eefis Rabbi rahmata haa godhu. Ka du'eefis Rabbi rahmata haa godhu. Ka jirullee nutillee kaatimaa nu haa tolchu. Yaa Rabbi, toohida irratti, laa ilaaha illallah, kalimaa toohidaa tana irratti kaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, toohida irratti kaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, toohida irratti kaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, tokkichummaa keeti irratti, laa ilaaha illallah tanarra kaatimaa teenya nu tolchi. Nama gartee guyyaa du'ullee shahadaa qabatee du'u nu godhi. Nama gartee laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah je'ee du'u, Rabbi, nu godhi. Aboo, Rabbiin addunyaarraa hoggaa deemu, Rabbiin subhaana wa ta'ala nama gartee namnillee khayriin dubbatu Rabbi nu haa godhu. Nama namnillee khayriin dubbatu, hoggaanni asirraa deemu namnillee du'aayii godhuuf Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, nama gartee Islaama bakka jiru wal taasisi. Tokkummaa, yaa Rabbi, Islaamaa kan, yaa Rabbi, Islaama kana tokko godhi. Aqiidaa Ahlusunnaa wal Jamaa irratti, yaa Rabbi, Qur'aana keetii fi sunnaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sirrii sahiha irratti, yaa Rabbi, Islaama tokko godhi. Yaa Rabbi, Islaama faca'ee aqiidaan isaanii bakka hundatti iddaan baate kana, yaa Rabbi, Islaama kana tokko godhi. Aboo, Rabbi Islaama tokko haa godhu. Biyya jiranitti Islaama Rabbiin tokko haa godhu. Islaamni bakka jirutti iddaan wal qoode qoodame, aboo, Rabbi tokko isaan haa godhu. Aqiidaa Qur'aana Rabbiitii fi sunnaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, aqiidaa sahiha ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam irra ture san irratti, ta sahaboonni irra ture san irratti tokko Rabbi nu haa godhu. Islaama tokko Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, wal nu jaalachiisi. Aboo, jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Jaalala walii Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala walii Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala walii Rabbi nuuf haa kennu. Yaa Rabbi, nama nu jibbullee nu jaalachiisi. Yaa Rabbi, kanum feenellee akka nu jaalatu godhi. Haamtuu nu yaadus, yaa Rabbi, khayrii nu yaachisi. Haamtuu nu yaadus, yaa Rabbi, khayrii nu yaachisi. Yaa Rabbi, haamtuu nu yaadu khayrii nu yaachisi. Akkuma, yaa Rabbi, biyya teenya keessatti nama meeqaa hidhamaa jira. Yaa Rabbi, hidhaa nuu baasi. Warra zulmiin hidhamees hidhaa nuu baasi. Yaa Rabbi, ka dhiigni isaanii zulmiin gad naqame dhiiga isaanii nuu baasi. Yaa Rabbi, ni dandeessa, dhiiga isaanii nuu baasi. Yaa Rabbi, lammii teenya tanaas tokko godhi, ni dandeessa. Lammii Oromoo tanaas, aboo, Rabbi tokko haa godhu. Wal Rabbi nu haa jaalachiisu. Ka aangoo qabuu fi kan qabnees tokko Rabbi godhee wal nu jaalachiisee bilisummaa isaa Rabbi nuuf haa kennu. Bilisummaa isaa Rabbi nu haa kennu. Biyya teenya keessatti illee mootiillee boo kan Islaama kan Rabbiin jaalatu Rabbi nu haa fidu. Mootii haqaan bulchu Rabbi nuuf haa fidu. Kan gartee biyya mirgaa iyya bitaatiin nama hunda, lammii biyya keessa jirtu hunda laalee haqaan biyya keessatti bulchu, lammii hundaa'u abalu kan jenne, lammii Itoophiyaa jedhamtu hunda haqaan ka bulchu Rabbi nu haa fidu. Mootii roorroon feene, kan namatti hin roorrifne, Rabbi nuuf haa fidu. Yaa Rabbi, mootii namatti hin roorrifne, kan nama hunda wal qixxeessu, yaa Rabbi, nuuf fidi. Yaa Rabbi, kan namatti hin roorrifne, ka tokkummaa jaalatu. Kan gartee bilisummaa fedhu, kan manni hidhaadhaa cufamu, gartee zulmiin mujrima malee kan namni gartee zulmiin hidhaan hin jirre yaa Rabbi nuu fidi. Mootii nama saamu, kan nama zallamu kanaas yaa Rabbi nurraa kaasi. Yoo khayrii qabaate qaceelchi, yoo khayrii hin qabaanne nurraa kaasi. Bakka isaa ka khayrii qabu yaa Rabbi nuu buusi. Yaa Rabbi, ka khayrii qabu bakka isaa nuu buusi. Yaa Rabbi, ka khayrii qabu bakka isaa nuu buusi. Yaa Rabbi, lammii teenya ta Suudii keessatti rakkachaa jirtu, hidhamaa jirtu tanaas mana hidhaa irraa baasi, nagayaan nuu galchi. Yaa Rabbi, ta Yaman keessatti hidhamaa jirtu tanaas hidhaa baasi, yaa Rabbi, nagayaan nuu galchi. Yaa Rabbi, lammii teenya bakka hundatti nama gartee rakkachaa jiru kana hundaahuu yaa Rabbi rakkoo keessaa nuu baasi. Yaa Rabbi, rakkoo keessaa nuu baasi. Warra mana hidhaa keessa rakkachaa jiru kanaas yaa Rabbi nagayaan nuu galchi. Yaa Rabbi, riskii isatummaan kanniif. Yaa Rabbi, fayyaa isatummaan kanniif. Yaa Rabbi, imaanaa isatummaan kanniif. Yaa Rabbi, atummaan tolatti oole. Yaa Rabbi, ka Yaman itti rakkachaa jiru, ka Suudiin rakkachaa jiru, ka Masriin rakkachaa jiru, ka Keeniyaan rakkachaa jiru, ka biyya gartee faranjii ta biyyuma fedhan rakkachaa jiru rakkoo keessaa Rabbi nuu haa baasu. Dhukkubsataa keenyaas yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi, ka dhukkubni isaa dhukkuba koronaatiin qabame haa ta'u, ka dhukkuba biraa qabu haa ta'u, Rabbi nu haa fayyisu. Dhukkubasataa keenya hunda Rabbi haa fayyisu. Rakkataa keenya rakkoo keessaa Rabbi nu haa baasu. Ka miskiinummaan itti jirtu Rabbi miskiinummaa jalaa isaa haa baasu. Ka waan nyaatu hin qabne Rabbi waan nyaatu rizqii barakaa qabdu isaaf haa kennu. Ka waan uffatu hin qabnes Rabbi isaa haa uwwisu. Akkasuma ka mana hin qabnes mana Rabbi itti haa godhu. Kan jaartii hin qabne jaartii itti haa godhu. Tan jaarsa hin qabne Rabbi jaarsa itti haa godhu, warra saaliha jechuudha. Kan ilmaan hin qabne ilmaan saaliha. Namuu waan hin qabne Rabbi isin haa milkeessu. Kan imaana hin qabne imaana barakaa qabu Rabbi isiniif haa kennu. Mana mana Rabbi isin haa milkeessu. Hula hulatti bakka jirtanitti Rabbi isin haa milkeessu. Ollaas Rabbi walaa taasisu. Firaas Rabbi walaa taasisu. Saahibaas Rabbi walaa taasisu. Ka wal dide bakka hunda Rabbi walaa taasisu. Eegaa dilii teenya nuu araaramee yaadaa muraada Rabbi nuu haa guutu. Aboo, namni dilii hin qabne ni jirtanii? Aboo, waan jiru namoonuma qabna, anarraa eegali. Namoonuma jirraa misa. Aboo, salaanni keenya burre moo burree miti? Burree barnuma salaanna malee. Aboo, Rabbi qeebaluu barmaa wayii beekna hin beeknu. Aboo, Rabbi nurraa haa qeebalu. Haanaa arkanii takka. Haanaa dhaganii Rabbi nurraa haqu. Wanni tun dalagaa namaa balleessiti. Haa namni na beeku miidiyaa irratti. Haa namni na arkuu jennaan dalagaan tee badde. Aboo, dalagaa akkanaa Rabbi nurraa haa qabu. Haa na arkanii Rabbi nurraa haa qabu. Haa naa dhaga'anii Rabbi nurraa haa qabu boo. Aboo, nama waan dalagu fuula liwajhillaahi dalagu Rabbi nu haa godhu. Dalagaa dalagu warra gartee liwajhillaahi qofaaf dalagu Rabbi nu haa godhu.